Maaluma fakkaata? Maal Ishee harmaan guutee naan jedhi akkana. Eh? Harmaan guune. Maal? Ifadheen dhufiseera. Isa siin jedhe. Ataan balaan xiqqashu tokko Silaamoo sagalee kee moo maal furdaadha maaloodha. Mucaan biloon isa humna hiikuu dhufee isa siin hin Lakkisa jedhe. uumamumadha. Isa siin hin jedhe sa'u jedhu ani atama dhukkubbii jamaatti kaaftee tatama haala kanaan. Atama waggaa meeqa maaloo buchoo meeqa waggaan kee. Isa siin hin jedhe. Uumamuma koodha. Atamma miciree kanarra jirta. Atamma sadarkaa miciree irra jirta jechuudha laal. Hin Waggaa guddanne 10. hin guddanne jechuudha laal. Hin guddanne. 19. Kanaafiyyuu dhaqiitii bassoo ati moo 19 guuttee itti moota guuttee dhufe jechuudha. Ganama ganama laal. Eeyyam. Baal gootaa bassoo bulbulte bulbulte dhugde. Humna sii ta'a jechuudha bassoon. Humna sii ta'a buchoo. 19 guuttee ta'a. Hin jajjabaatta. Hin jajjabaatta jechuudha. Tamma laal. Ayyee guuteera. Fuuchuuf hin dhufe amma. Fuula dhufteere. Ogummaa fayyaa baratteen jedhe meedisiniidhaan eebbifamte moo? Atamma maal si dhibe? Eeyyee, Kan sii ta'u natu fuuchumaaf beeka hin mustu dhufne. beeka. Fayyaa abbaa nagaa natu beeka jechuudha. Laal miskiina kiyya. Hin guddanne isa jedha. Keettu lafarraa fuudhamuu fe'u. Namoota beekan si jedhu gurbittiin ana har'a namoota xiqqoodha sa'u fayyaa abbaa nagaa. Waan si jedhe eesha fudhadhu. Fuudhan keenya jechuudha. Maqaan si jedhe garaa diddaa mucaa maal Ishee xiqqashu mana tokko duukaa tamma laal. itti Itu fayyadamte ulaagaa amma. himattee shamarri si tuffatte. Kan si barbaadu maal dandeessa amma hojii maal dandeessa hojjettaa tamma dandeessa mee biyya nageeffadhu hojjettaa hojii. Fuudha malee mee ol fe'isi hojii maal dandeessa ilaalee sakatta'een jechuudha. Siqachi. Dheerinni kiyya 1.8 dha. Isa immoo iddoo Maal mettu tokko jenaan tuqaa si malee innoo lafarraa yoo salphaadha. hin sinne lafarraa waan hin sinne Maal maal tokko dookumentii tuqaa gaafataa? 8 taata. Siqe dheeraadha achis ilaaluuf amma laata dookumentii gama keeti gama ulaagaa si harkaa fuudha Hojjechiisaa? dheeni inni matta jechuudha. Kan dhaabate muuxannoo gaafata. Kan dhaabate dheeraadha aante isa muuxannoo hojii. Kan dhaabbatu kun hin jedhe fuuchuuf dookumentii Maal si mijatu silaatoo lafarra jirtu isatti yoo kaate soo ta'e tokkuma baratama dheerinni kee tokko taate maaliif xiqqoodha kan guddanne maal na argaa jiru xiqqashuudhati. Mataa martaa sayyuu maraadha maal qoodha kan abee tabee mari'aadha ko mari gooftaati mari malee maal hojii akkamitti immoo xiqqoodha xiqqaadha. Immoo xiqqoo keessaa xiqqaatti Lubbuu miciree maanni maali? taate Ishee mana miciree. duukaa guddattu hin barbaaddu hin jedhe amma qoosaa dhiisiiti. Maaltu si faana guddataa dhamsiin ganaa maaltu gad deebi'ee miciree guddisa. Fayyaa abbaa nagaa maali kan guddate iyyuu lafa jira gooftaa koo. Maaltu kana miciree bishaan itti naqee qotoqqote qoffore maaltu guddisa achi? Maaltu guddisa? Eenyuudhaan si guddisu bassoo si bulbulee si obaasee gooftaati. Akkamitti guddattaadha? Akkamitti? Yee? Hin dhabamtu maal miciree maal guddisu anaa naannoo micireen itti hambisaan osoo dhufteetti ta'e. Miciree miciree maalitti hambifte? Miciree qabda moo? Isa ammayyaalla. Maal yaalta ree? Fayyaa Gaafuma abbaa dhuftu. nagaa. Maal yaalta? Atamu hojii moo waan dandeessu miti matamu. Mee hojii gosa hojii dandeessu mee natti himi. Qonna fedha dandeessaa ma dandeessa qottaa ma qonnaan teessa hojii. Qonna qottamu qottu. Jala muree natti himi jechuudha. Jala murtee natti himta. Isa badaasaa jettamoo isa keessa deddeebiisaa jettamoo isa iyyuu akka gaariitti hin godha isa hundayyuu. Keessa deddeebisaa sin beektaa? Adagaa. Akkas taanaan dhiirri xiqqoo qabdu ni an dhuguma dhugaan siin jedhu dhuguma jechuudha. Gosh miskiina fi ammaa la dhibe kan si barbaaddu jiraannaan ani haani gos maal galche jechuudha waa'ee kee gooftaati jaan. Minaa gabbaanyine. Minaa gabbaany. Kan si barbaaddu dhumnaan nama sin fuusisa jechuudha sin fuusisa. Fayyaa abbaa nagaa. Kan si barbaaddu hin dhumne taanaan carraa keeti jechuudha buchoo. Carraa keeti. Enee minaa gabbaany. Si faanan guddadhaa. Nanan kabaabbanaa. Maal qabda? Qabeenya maal qabda mee? Maal qabda sin jedhe? Qabeenya fayyaan qaba Ishi. tokko jedhe Tokko. qalbiin qaba Qalbii lama. Surree sadii. Surrees qabda maal? Itti dabali. Ishi. Dookimentii kutaa 12 qaba. Dookimentii kutaa 12 ishii gooftaa koo kan biraa hoo? Sadii jette Sadii. Isaaf immoo hojjennee arganna ishee faana. Gosh miskiina kiyya hojjettee agarta jechuudha. Amma qabeenya kee kana keessa wanti fayyadu hin jiru siin jedhe dookimentii kutaa 12 malee fayyaa abbaa nagaa. Haa ta'u mee andaa'u kottee lama qabdaam baadiyyaadha amma waan horsiifattu. Ayyaana kana jala waan gurgurtu qabda moo hin qabdu? Andaaqoo kottee lamaa qabaa, farda kottee afurii qabaa, Ishi qotiyyoo kottee afurii qabaa, kan biraa maal siin jedhu. Harree kottee afurii hin qabdu? Harree maal eeggattire? Harree hin qabu kan sichi binna maal rakkoo qabanne. Maaltu gootaa bittaree harree? Maal si fayyada harreen? Fayyaa abbaa nagaa. Mee harree dhimma harree si fayyadu natti madhume gooftaati. Dhimma harree si fayyadu keessaa tokko natti himi. Atammi sababa keetti ijji na dhukkubaara manaan. Isaan siin jechaara. Maalin siin jedhee dhimma harree bittuuf natti madhu gooftaa ko. Harreen qabu siin jedheera miti maybe hin barbaachisa jettee yaaddi yoo ta'e hin binnaa hin barbaachisu taanaan immoo hin binnu. Maalirraa fuutiidhaaf ishiin harree irraa dhimma qabdii jarana. Dhimma harree harreedha hoomishti moo dhimma harree qabdi? Moo research harree gaggeessiti seeti fayyaa abbaa nagaa sedhama. Harree harree kan jedhu sirraa. Maatti gooti ishiin harree? Kanaafuu harreen nutti haa fudhiisi. Fardi Isa jira siin jaa jedhe. ta'eefu. Okay, gosh. Farda gulufuu hin dandeessaa tam? Guluffii fardaa. Akka gaariitti maali jala hulluuqa guddanne miti. Gosh miskiina kiyya. Harrichi maalidha egaa? Kormaadha moo dhaltuudha? Lakkisa harree ammayyuu hin qabanu. Fardi hin jedhe fardi. Fardichi kormaadha. Kormaadha? Okay. Gosh miskiina kiyya. Kormaadha jechuudha. Eeyyee. Abeet abeet abeet. Hin ta'a jechuudha. Hin ta'a malaa. Hojiin kee maal dirretam? Hojiin kee maalidha? Hojiin koo ammatti daldala xiqqoo wayiidha. Maal argatte? Daldala meeshaalee bu'uura jireenyaa kana. Fakkeenyaaf maal fa'a? Bu'uura jireenyaa. Madaabaraadha moo maalidha gooftaa? Jechuun gaafa akkasiin jedhu. Maybe waama suuqii keessatti gurguramu tokko tokko. Natti min jedhe tokko tokko maal bu'uura jireenyaa suuqii keessatti diaperiidha kan nuti gurgurtu kan biraa maal argatte? Diaperii kan biraa maal? Hundumti Yaa? hundumti isaa jirayyuu. Hundumti isaa jira wanti dhiben jiru addanaati. Gosh miskiina kiyya. Eessa naan jettee biyya kee? Biyyi kiyya Tuulamaadha kaaba Shawaa Salaale. Okay. Sala fiicheedha? Jiddaadha. Okay, jiddaadha jechuudha. Jiddaadha abeet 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 ilaali. Fiichee kan jedhamu sana ji'a tokkoof torbee lama ta'a jechuudha antee sawyi. Itoon jidda dhufeera ta'e wal arguu dandeenya ture. Qorra isaa dandeessaa gastaa hiyyummaa baay'ee nama mararta qorra isaa danda'u keef. Gosh mis ammas amma amma sitti mul'adhe dura maan hin barbaadin naan achi gubachaa ture. Qorra isaa dandeessaa. Eessatti na barte tamma mana argite silaa. Anaaf mumin si bare eessatti? Gosh miskiina kiyya. Gosh amma na argite kanaafuu sin jedhe. Okay. Ammoo ulaagaa kanatti godhama shamarri si jammar kan si barbaaddu eessa jirti miti maatti si gooti. Mee shamarra kan barbaaddam? Shamarra kamiidha seetelaa ishee warri adabaan guddisee tokko jedhe Ishee. kan naamusa qabu jechuudha. Kan nyaaraan addatiini Okay. Kan nyaara addate jira gooftaa koo. An nyaarri kun adabne miti ofi jarana. Kan nyaara addate kan jira ammoo fayyaa abbaa nagaa. Ishii gooftaa koo jedhetti fufi gooftaati. Eh. Kan nyaara na addanne ishii. Kalariin ishee magaalaa haa taatu Ishii magaala. Ishee bakka gara haadhatiin buutee hin jirtu. Maybe kan durbummaa qabdu. Waggaan ishii meeqa waggaan? Umriin ishee 18 fi sana 18 19 20 gidduu haa taatu. Taarkiin. Maaloo yaa jara shamarrutu mucaa kana barbaaddan jirtu adiraa waaqayyo cubbuutti na galchinaana. Mucaan ganaadha micireedha hin guddanne. Hin guddanne jechuudha. Hin guddifattamu. Eh? Wareeguma illee godha malee argamuu qabdi sama. Mee barreessa. Barreessa jechuudha shamarri. Ani shamarruma si barbaacha dhufte bichaan sii galcha nama ulaagaa maatti gootaa miti fayyaa abbaa nagaa. Shamarra isa kamittuu amma si jaalate si barreessa. Si faana guddatti immoo si guddisti ganaa. Mee barreessa shamarri ani amma cubbuutti hin galu tokko si yaalchisaa hin buuta jechuudha. Itti rafta marattee gooftaati gaafa guddatte dhufta. Fayyaa abbaa nagaa. Maaloo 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 maaloo. Ishi mee barreessa shamarri kana maalitti godhu jaran micirreessa kan faana guddatu moo hin guddisu ganaa bishaan itti naqanii kan. Ishi mee shamarroo jiraattan shamarri kunootti kan hin jenne ati xiqqoodhaan naan siin jedhee waanan si goomadhe sitti fakkaata jechuudha. Shamarrumti waan jedhamte si barreessaa hin jirtu. Mucaa gadi taa'ii ganaa daa'ima sin jechaa kun ilaal. Commentii dubbifadhu. Ati daa'ima hin guddanne. Tokko fe'ee amma kun amma maal naa danda'a siin jette. Na guddisii ela kun ilaal. Argite? Tokko illee mee shamarri barreessaa lakkoofsa lama. Shamarra. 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 Shamarraan jinnoo adaraa waaqayyoo. Mee sirba fa'i sirbiif lubbu mee sagalee keellee dhageessee haa dhuftu mee sirba fa'i sirbi. Anuu sirba kana badaan sirba beektaa? Eh, Omaayuu hin dandeessu fakkaatama. Daa'imummaas daa'imummaadhaa sirballee hin dandeessu wantoota dandeessu maal dholee gooftaatiyya. Maratteetuma ciifta kaamatuma fuuteeyyuu. Fayyaa abbaa nagaa maal na dandeessa reeti? Akka akka shaangulliitiidha dalga galtee si faana ciifti hoo maal sirraa fuuti gooftaa koo dhimma sirraa qabdii? Eh? Achi na funaani kan. Daa'iman siin jedhee matama sawuyyee daa'imati. Ishii Ayyaanatti himtu. Damma Nama damma. didduun du'an diddu jedhanii nama jette. Damma damma. Damma dam. Dhiira moo shamarran damma dammaan kun? Viidiyoo bani buchoo. Damma dammaan kun maaloodha? An dubbatanii. Eh? Ahii, kunuun si tuffatte ka maal sirraa fuutu sitti dubbatte ree gooftaati. Dhimma sirraa qabdii atoo daa'ima. Ati ganaa ushuushuudhaan taphatta jechuudha. Fayyaa abbaa naga ganaa ushuushuu sii bennisiif. Ushuushuu isa suuqii irratti gurguramu. Sim jedhi sa'uun dubbataayi sim jedhi taayi. Maatti dubbatta. Shamarruu si barbaadaa hin jirtu maatii naa dubbatta tama ganaa daa'ima. Waan tokko hin dandeessu siin jedhe laata komentii dubbifadha jechuudha. Omaa hin danda'u mucaan maal irraa fuudha. Ganaa guddifna mooyii. Bakka kanuma jechuudha laal. Ishi mee shamarri biraan barreessaa. Shamarri biraan fayyaa abbaa nagaa mucaa daa'ima. Tiiktookiin adaba kana. Eshi shamarri Fayyaa biraan abbaa lakkoofsa 2 naa barreessaa. Maali kun mucaa xiqqoodha. Ani maalan beeka giifti koo fuudhu malee hoo jedhee kokkeetti rakkateera natti fakkaata. Ayi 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 kokkeetti rakkateera wayiiti wanti isaa rifachiisu wayii jira malee kun nagaa miti kaadhoo koo. Waanuma rakkisaara mucaa wayitu keessa jira. Atama nagaa maal qabda nagaa nagaa maalii qabda gooftaa koo. Sin kuraa jirra si Dhukkubsateera. keessa bu'e. Na dhukkubaa jira. Dhukkubfateera ittiin jedhe silas maal goota miti. Maaltu dhukkubsate? Inni dhukkubee hospitaala keessaa dhufu. Mana haanii was miti bakki bashitaatti yaalan. Fayyaa abbaa nagaa. Mana fuudhaaf heerumaati malee mana bashitaatti yaalaman miti jechuudha. Hospitaala geeffadhaa dhufu. Kun immoo diraama biraadha. Mee shamarri biraan naa barreessaa. Hin jiran kun laal. An duruma sitti hime bar. An duruma shamarri mana kanaa dhiira xiqqashuu hin barbaaddu. Dhiira xiqqoo hin barbaaddu siin jedhe. Ati immoo fuudhu maleetti. Amma shamarri sii barreessaa hin jirtu. Ee? Anumtuu beekeerayyuu. Gosh miskiina kiyya. Mamma sagalee keetiin sirba wayii sirbiif gaama yoo sii dhuftellee sirbuma keellee laaltee malee atama carraa hin qabdu kaa. Kunuu si tuffatan. Si tuffatan jechuudha. Dhugaan siin jedhe si tuffatte shamarri. Wayyoo way dhiirri xiqqoo hin qabdu garuu xiqqoodhuma ishii tokkosa. Dhiirri xiqqoodhuma ishii taa godhee tokkosa jechuudha alaalatti. Abeet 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 dhugaan sin dhiirri immoo dhiirri xiqqoo hin qabdu sa'uyyee dhiirri xiqqoo hin qabdu jechuudha. Ayyar laay fa ayyar laay ta oo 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 dhiirri xiqqoo hin qabdu hin jedhe jarana shamarran sin hin jedhe kottaa gala kottaa qanamaa sii gochuu hin danda'u sirbi oo sirbite sirbi. Walaleessuufiin jedhe mammaanoo. Walaleessee walaloo dafi kaam itti mudde jechuudha. Safuu hammeenya kee, garaa jabeenya kee akkamittiin teessee akkamiin dandeessee anaan na obsite erga siifan du'aa siin ala hin jiraadhu kan kee sun hundumtuu afaan qofa ta'e akkasumaan deemtee jireenya koos jeeqxe maaliif na rakkiste anaanis na ga'e. Oh Waliif walaloodha moo amanamtee walitti jaalala guuraartaa? wal hin jaalanne wal jaalanne akka waan hammaatee hubanii wal faarsuun turanii wal aaruun bu'aa maalii qaba jibba qofa falmii. Osoo man si eeguu guyyaanis naanna'ee aduun natti dhiite anoo badii hin qabu maali rakkinni kee maalumaaf na miite. Erga deemte silaa gaarii fammeenya kee arguu immoo hin danda'u. Nagattus nagaatti jiruun sitti haa tolu gammadii jiraadhu. Kan irra siif caalu rabbi isa badhaasu jedhe. Maalo gooftaa kun isin gaa hin gaa amma walaleessaa ta'i amma yuur antiraakii taate se'e fayyaa abbaa dagaa fayyaa abbaa dagaa oh hin cufatee isayyuu hin cuftaayi sa'oyi. Oye, Maa cufte viidiyoo? Rakkoo teeknikaadha. Tekniika tekniika amma ga walaloodha jechuudha nama tama walaleessite kaate gurra qoro qorochaan ture walaloodhaan na tama gamaaf gamanaa walitti guurte bitaaf mirgaa walitti guurte waan ta'e walaloodha moo maaloodhan mana warri kunne maal mana noo Maal walaloo mana jedhama rukunne sammuu? mana rukunne siin jedhe walaloo yoo mana yoo mana rukute amma kan jedhaan mana rukunne mana miti ala iyyuu rukunne haadha koo barandaa rukunne maal mana rukuta jalqaba ala rukuta miti baranduma rukunne jechuudha kan kee barandaa rukunne siin jedhe sa'uyyee rukutuu qaba mana rukutuu qaba barandaa rukutuu qaba ee Sini riitimii qaba kam ritimii situ maaltu maalummaa walaloo riitimii qaba. Dhiisi maaloo gooftaa tiyya. Dhiisi dhiisi ammas irra deebi'uu fi angurra koo cuqqaaladheen ta'a jechuudha fayyaa abbaa nagaa. Dhiisi irra deebiin. Irra deebi'uuf taanaani angurra cuqqaaladhee ta'a. Dhiisi hin jedhe hingaa hingaa gooftaa tiyya hingaa. Hingaa dhoko. Ben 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 dhiisi. Malee hin ta'u. Hingaa dhiisi. Hingaa dhoko. Ishi urjii urjii muuxii kaafadhu lubbu. Wayii wayii akka Akkam jirtaa urjii koo? jira amma heerumsiisuu diddeemti ati. Waay gudii waay gudii waay urjii je jirtaa maala miskiina kiyya dhugaa waaqayyo akkam ulaagaa isaa guuttaaf mooyi. Maala nu ulaagaa isaa dhaggeeffachaa turre maal ture ulaagaan isaa? Maaloo giifti koo jalqaba mucaan sii taa'in siin jedhanu hin guddifatta moo? Garuu maal innoo xiqqoodha kana nan guddisa moo akkamiin godha? Maalan beeku Lakkisaa nama guddifatu. guddifachaa fudhatamuu dhufe ta'ee fuudha dhufe ta'ee waan kun naa beeku giiftiitichi. Mucaan fuudhu malee dhee asirratti kottaa'e kunu. Oolmaa daa'immanii miti mindoo goggoree laata? Isa jechaan Keejii maal keejii dhasa itti fakkaate ta'ee keejii barsiisaa jirratti fakkaate ta'ee waan kun naa beeku. Waan kun naa beeku jechuudha giiftiiti. As gore sammuu. Eh? Haadha goggortee Keejii oolmaa daa'immanii fakkaate nama baay'ee gartee. Atamma jechuudha miskiina kiyya. Atamma walumaa galatti fuudhan geenye jechuudha buchoo. Fuudhan geenye dhaggeeffatu nama laal waan ishii siin jette dhageessee urjiin keejji seete tas gurtee siin jette. Mana barumsaa keejji jechuudha. Eeyyee. Eh? Ayyee. Maan raayyaa? Nufarmaan ni maal ayyee. Gaafa naree biqilshaan nufa tola ayyee. Goshee akkasuma jedhu. Ben. Dhageetii kasala dibadhu kottaa dhufu. Areeda biqiltuu. Beekanne yoo jalaa bahanii jedhu warri keenya. Goshee ben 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 miskiina kiyya. Ben haadha koo. Ben ishii bullaallaa nama. Ben ben haadha koo. Sitti tola yoo hani. Inta antaa ben ben.